Duba gartee irra hedduun shamarran biyya Arabaa nu boonsitan, Rabbi isin haa boonsu. Wallah, nu boonsitan, Rabbi isin haa boonsutu. Islaamatti maqaa gootan, Rabbi maqaa isinitti haa godhu. Amantii teeysan ol qabdan, aboo Rabbi sadarkaa teessan ol haa fuudhu. Wallaahi aziim, ee dalagannee maallaqa xiqqaa qabnaa akkanaa osoo hin jenne, yataamaa jira jennaan xiqqoo qabdu sanirraa ifii beelooytee garaa hidhattee duba mana namaa xaragaa kushinaa Arabaa keessa taa'aa diin kee ol qabde, aboo Rabbiin dandahaadhaati sadarkaa tee ol haa fuudhu. Obboleetiiti, iddoo itti rakkattu, iddoo itti cinqattu, iddoo itti hiraatu Rabbiin kiyya siin dhaabin. Diinaa keetii tumsite, Rabbi siif haa tumsu. Boo yoonii fi mana Arabaa keessa hojjechuun xiqqeenya si fakkaate, ati nama xiqqaami, ati nama kabajaa qabu. Obboleettii tiyya, dubartii biyya Ameerikaa teessee haraamii fi waan hin jirre laaqqatturra, ati ta kushinaa Arabaa keessa teessee xiqqoo qabdurraa masjiida jaarte, wallaahi akkam jeessitti taa'imu sadarkaa ta'e jechaan na hanqata akkaan itti si faarsutu. Ati ta miidiyaa ol baaste, miidiyaa Nuural Hudaa eenyu ol baase beektanii? Boo, miidiyaa Nuural Hudaa ka amma ulamaan irraa dubbatu, ka sheekkan irraa dubbatan, ka da'waan za'aa 24 irraa xiixu saatalaayitii gubbatti eenyu ni beektaa? Dubartii biyya Arabaa jirtu. Ummanni kuni ummata laayyootti ilaalamuu miti. Duba obboleettiiti, ani waan Islaamaati, ani gandummaa fi jinnii teessiif hin beeku. Obboleessoo, qabii deem. Waan Islaamaa, wanni Islaamaa hundina gammachiiste. An abbaan fedhe bakka fedhe irraa haa dhufu, hujii Islaamaa namni hojjannaan wallaahi ittiin gammada. Obboleettii tiyya, ati tana duba gartee dubartiin mana Arabaa jirtu ta kushinaa Arabaatiin cinqa lakka hifadhe jettu, hujii ati hojjechaa jirtu laali. Obboleettii tiyya, hujii ati hojjechaa jirtu laali. Hujii nuti itti siif hin hafnu. Wallahi, an akka dhiirattiin siif hin hafa. Ah boo, maaltumaa siin fedhe? Boo, Rabbiin namaa laaffisa. Haadhaa min fadlillah yu'tiihi man yashaa. Kuni tola Rabbiin abbaa fedhee kannu isin kanatu qooda keessan kanan daganne, an tuni na jalan galle. Duba garte abshir, niin beeka, dura deema. Islaama boonsitan, saba boonsitan, biyya boonsitan, lammii boonsitan, haadha abba kabajaa gootan, obboleetti kabajaa gootan. Gandaatu itti siin boone, anaa siin boone kaniin siin beeyne. Wallahi, ana Ameerikaa taa'eetiin dubartii biyya Arabaa teessee kushinaa Arabaa keessa ta'a yataamaa gargaarti, kushinaa biyya Arabaa keessa hojjechaa masjida ijaarti, kushinaa biyya Arabaa keessa ta'a miidiyaa Islaamaa gargaarti. Duuba kushinaa biyya Arabaa keessa hojjechaa rakkataa akkanaatii dhufe gizee jaan as baatee waan qabdu hunda riyaala 2000, 3000, 5000, 10,000n gargaarte. Duba gartee ummanni kun ummata laayyootti ilaalamu. Wallaahi, waaniin siin jedhu hin qabu. Obboleetii tiyya, jazaakumullahu khayran. Obboleetii tiyya, Rabbi jazaa kee jannataan si haa kafalu. Obboleetii tiyya, hamtuun sin arkin. Obboleetii tiyya, aboo yoo rakkattee jiraatte, rakkoo tee Rabbi si haa furu. Ee rakkoo tee ta sii fi Rabbi qofti wali beeytan ammumatti Rabbiin kiyya duba gartee si furee si haa gammachiisu. Obboleetii tiyya, yoo haadhaa fi abbaan kee biyyatti sirraa dhukkubsatan, Rabbiin kiyya siif haa affiyyu. Obboleetii tiyya ta biyya Arabaa keessatti waraqaa dhabdee haadha tiyyaan arkuu fedha, abbaa kiyyaan arkuu fedha, rahima kiyyaan ziyaaruu fedhaa jette, aboo Rabbiin akkuma godhu godhee karuma gabaabaan duba gartee haadhatee ti wajjin wal si haa garsiisu. Obboleetii tiyya ta haadhaa fi abbaan fuula Rabbii irraa dhaqan, Rabbiin kiyya duba gartee hujii kheyrii ati hojjattu tana Rabbiin kiyya tan isaanii dheexu Rabbi si haa godhutu. Obboleetii tiyya, jiruu tee Rabbi si haa bareechutu. Obboleettii tiyya, jiruu tee si haa bareechuu. Jiruun duniyaa tana hojjechuu jirta, abdiin kutin. Obboleettii tiyya, dhagayi. Obboleettii tiyya, dubbiin maqaa miti. Obboleettii tiyya, dubbiin Ameerikaa jiraachuudhaa miti. Obboleettii tiyya, dubbiin Feesbuuka gubbaa follower hedduu qabaachuudhaa miti. Obboleettii tiyya, abaluu fi abaluu birattiin beekamtii qabaadhaa miti. Obboleettii tiyya, ati tan biyya Arabaa keessa teessee kushinaa Arabaa keessatti gubachaa rakkoo meeqa arkaa diin kee cinaa dhaabbatte, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa si cina haa dhaabbatu. Ati haadha duba, ati goota duba garte. Wallaahi, galata namaa ka namaa galchee nama qabbaneessu Rabbuma tokkicha. Rabbiin isaa jechaa hujii kheyrii tan akkanatti hojjatte, jannata isaa Rabbiin kiyya sin hanqisinii. Wanni akkana waan kana keessa bahee fi ustaazni waliin nu dhawe akkanaan hin jenne, an waliin isin hin dhoyne. Obboleetiiti. Isii ammoo duuba kheyrii tanarraa qooda dhabde. Isii kheyrii tana dagatte. Isii duuba gartee tana hunda dagattee TikTok gubbatti ol baatee sanuu bar huccuu isii qabdu uffattee danna. Aboo, laa hawla walaa quwwata illaa billahi al-aliyyil aziim. Ani Facebooka gubbaan ta'aniin akka badii gizeen harka ol beetiin dubbadha dur. Badii gizeen harka ol beetiin dubbadhaan. Ati sheekaa maal alta? Ani badii harkee dubbadhe, khalaas. Badii harkee uno dubbadhe sitti gaba. Ati ammoo duba gartee akka hojii dhiiraa si galee sharaaba kana lafarra haftee, obboleessa kiyya, hin beeku gaan sharaaba dilasan akkamitti gootu bar.